Yoyya akkam bulle bultanii oolle ooltanii gurraan dhala 25 bara 2021 Yoyya oolmaya bultiin badhaadha daawwattoota kan jaalatamoo fi kabajamoo magaalaa gudditti Ameerikaa Washington DC jirra. Washington DC waan dhufnee fi hiriiratu qophaa'uu deemaa har'a. Hiriira har'aa kan irrattu hirmaachuu argamne jirra. Hiriirri kun ministeera haajaa alaa Ameerikaa fuuldurattu geggeeffama. Bora immoo hiriira birattu magaalaa Ameerikaa New York jedhamtu. Teessoo dippiloomaasii addunyaa achittu geggeeffamuu deema. Sunillee irrattu hirmaannaa jennee abdanna. Ka har'aa kun ammaan tan irraa kaasee Oromoo Community Center irraa kaasee gara ministeera haajaa alaa Ameerikaatti ka geggeeffamuu namni achittu wal arguutu jira. Namni hiriira irratti hirmaachuu barbaadanii Oromoo Center koottaa achirra deemna. Warri ammoo achi dhufuun dhaqqabne sa'a 10 irraa kaasee ministeera haajaa alaa Ameerikaa fuula dura jira. Hiriira achittu geggeeffama. Hiriira irra kan warri Tigraay illee geggeessuu deema. Warri Tigraay achittu geggeessuu deema. Oromoon achi geggeessuu deemti. Somaaleen argamti. Kanaafuu waliin tahee hawaasii gaaf Afrikaa mootummaa Abiy Ahmed irrattu dhiibbaa godhuu fi dhiibbaa karaa mootummaa Ameerikaatii fi dhaabbilee maallaqaa gargaarsa fi liqee kennanii ka addunyaa gurguddoon dhiibbaa mootummaa kana irratti godhan malee haalli mirgoota ilmaan namaa eegumsiisa fooyya'aa hin jiru. Hiriirri Oromoo kaayoon isa jalqaba hidhamtoota siyaasaa yeroo ammaan tana hidhamanii jiran dhimma isaaniitii fi mootummaan Ameerikaa xiyyeeffannoo akka inni kennu. Hidhamtoonni kun akka yaalii fayyaa argatanii manidhaa irraa bahanii filannoo kijibaatii fi dharaa kana ka mootummaan Abiy Ahmed geggeessuuf deemu kana filannoo dharaa akka taate addunyaan akka beektuu fi rakkoo Itoophiyaa walxaxaa akka inni hin furre addunyaatti himuufi. Kanaafuu warri qarqara Washington DC jirtan koota hiriira irraa nafina. Daawwattoota kan jaalatamoo fi kabajamoo beeksisa hiriira haga seeqii goonan duubatti odeeffannoo guyyaa kana gaggabaabduu gurri isin buusuu deemna. Hacaaluu Hundeessaa ejjeesuun ka shakkamte yookaan ammoo gaafa Hacaaluu Hundeessaa ejjeefame ka Hacaaluu Hundeessaa birturte Laamroot Kameel bilisaanii gadhiifamte jirti. Mani murtii Laamroot Kameel bilisaan ka gadhiisa fi ragaa gahaa argachuu waan dadhabee fi yakka ajjeecha Hacaaluu Hundeessatti walittuu qabate Laamroot Kameel ejjeesuu yookaan ammoo shira xaxuu yookaan yakka san keessatti hirmaachuu wanni garsiisaa hin jirtu jechuudhaani mani murtii himata ishee irratti dhiyaate hundayyuu irraa Laamroot Kameel bilisaa baasee gadhiisee jira. Dhiigii Hacaaluu haqni Hacaaluu iyyaa jira bakka jirurraa. Hacaaluu Hundeessaa ka ejjeessisa warra biltsiginnaa akka taatee fi biltsiginnaani warra Laamroot Kameelii ka ejjeechan shakkame kan hunda harka qaqqabachaa bilisa baasuu fi akka carraaqaa turan. Kanaan dura yeroo adda addaa maddeen adda addaa gabaasaa turanii suniin walittu qabatee dhiyoo kana Hacaaluu dhugaan isaa akka hin baane biltsiginnaan ka barbaaddu ka beeksisu Mahammad Deeksisoo ka jedhamu barataa yuunivarsiitii Jimmaa Hacaaluun ha gadhiifamu Hacaaluu haqiisa ha argamuuti Jawaar Mohammad ka gadhiifamu ka jedhe hidhamu gabaasne turre. Oduun guddoon Hacaaluu Hundeessaa ejjeesuun yookaan ammoo du'aa isaa keessatti harka qabdii yookaan yeroo Hacaaluu Hundeessaa lubbuun ba'e biraa ka turte ka ragaa jalqaba ta'uu dandeettu ragaallee taatee dhiyaattellee hin jirtu. Isiin tunin yakka shakkamteen hundaayyuu irra bilisa baatee jirti jechuudhaan mani murtii Itoophiyaa ka dhimma kan laalaa jiru gadhiisee jira. Haa ta'uutii malee ishiin gadhiifamte warri nagayaa kan waan takka hin balleessini du'a Hacaaluu wajjin ka walittu hin qabanne Jawaar Mohammad Hamza Booranaa Shamsaddiin Tahaa Baqqalaa Garbaatii fi Kolonel Gammachuu Ayyaanaa Faatii ji'a
saddeetii oli hidhaa malee dararamaa jiran ji'a 8 deemaa jiran 7 oli hidhaa keessatti murtii tokko malee dararamaa jiranii mootummaan Abiy Ahmedii ajjeecha Hacaaluu keessa harka qabaa yookaan ammoo diddibaa jira jedhamee wanni himatamu ammaan tana guutumaa guututtu ifaa tahee jira. Lamroot Kameel wajjini Hacaaluu Hundeessaa ejjeesuni namni mootummaan hagammaan tana shakkee nama afuri ture. Lamroot Kamal guutumaa guututtu bilisa baatee jirti. Obbo Xilahuun Yaami namni jedhamu kadiyoo kana dookimenterii kelloo miidiyaa irrattu Hacaaluu Hundeessaa hin ijjeesne jedhee viidiyoodhaan dhaamsa dabarse sunini Hacaaluu Hundeessaa wajjini ajjeecha isaa wajjini walitti dhufeenyi qabaachuu mani murtii waan mirkaneeffatee jiruu fi akka inni ittisu dubbatamee jira. Himatii isaa itti fufaa jechuudha ammaan tanaa fi namni shakkamee isa jechuudha. Warri bira gadafan lamaan kaisa gargaare jedhamanii kanaan dura jechuun ajjeecha kan keessattuu karoora baasaman jedhaman lachuu isaanii ammoo yakka ajjeecha Hacaaluu irraa bilisa tahanii yakka hojjetame dhossuudhaan yookaan ammoo poolisii fi yookaan qaama seeraatii fi gabaasuu dhabuudhaan himatamanii jiranii garuu himata ajjeecha Hacaaluu Hundeessaa karoorsuu qindeessuu yookaan ammoo waan gos kamiyyuu ka himata isaatiin walittu qabate irraa bilisa bahanii jiranii haqa dhossuu yookaan haqa awwaaluu riippoortii godhuu dhabuu ka jedhu yookaan gabaasuu dhabuu ka jedhu qofaan himatamanii. Dubbiin guddoon Hacaaluu Hundeessaa ka ejjeesuu keessatti lakkoofsa tokkoon shakkamtee jirtu. Lamroot Kameel bilisa baatee jirti. Lamroot Kameel yeroo adda addattuu man hidhaa akka hin turre gabaafamaa turte. Lamroot Kameel man hidhaatii baatee akka isheen maatii ishee wajjin jiraattu kanaan durallee gabaasnee turre. Lamroot Kameel jalqaba hidhamtee hin turre eegee jechuun miidiyaa hawaasummaatiif akkasumas miidiyaalee tokko tokko irrattu maqaan ishii baheen duubattu Lamroot Kameel mana murtii dhiyaatte yookaan ammoo qabamte jechuudhaan mootummaan Itoophiyaa dubbatee jira. Lamroot Kameel qabamuu ishii mana murtii dhiyaachuu ishee odoo hin dhagahin durattu Lamroot yeroo afuraffaa fi mana hidhaa dhiyaattee dhaddachi dhimmi ishii ilaalaa oole ka jedhu miidiyaaleen biyya gabaasanii jirani. Haa ta'uuti malee achuma xiqqoo tokko eegi turteen dubattu Lamroot Kameel nama ishii dhaabbatee falmuu fi abukaatoo seera argachuu hin dandeenye mootummaan abukaatoo na hadhaabu jettee dubbattee jedhamee dubbatamee ture. Keessan ammoo Lamroot Kameel mirga wabii eegamee fi baatee mani murtiilleen waa'ee Lamroot Kameel isa dubbatana. Miidhaga'ee beeku hin jiru. Miidiyaan biyyaalleen guutumaa guututti waa'ee Lamroot Kameel dubbachuu dhiisee jira. Lamroot Kameel garuu ammoo manhidhaa keessa akka hin turre akka baatee gabaafamaa odeeffamaa ture. Lamroot Kameel sun Kamaal haa jennuti. Lamroot Kamaal guutumaa guututti bilisa taatee ajjeecha Hacaaluu Hundeessaa wajjin wal qabatee himata ittiin himatamti hundaayyuu irra qulqullooftee mootummaan gadhiisee jira jedhee karaa miidiyaa isaatiin dubbatee jira. Namni Hacaaluu Hundeessaa ejjeesuun shakkame ka yeroo Hacaaluu Hundeessaa du'e bira turte ka Hacaaluu Hundeessaa wajjin makiina tokko keessa turte ka Hacaaluu fuutetti hin deemte Lamroot Kameel gadhiifamtee jirti. Bilisa baatee jirti. Abbaan Hacaaluu Hundeessaa dhiyoo kana dhiyoo miti gaafa guyyaa 80ffaa yaadannoo Hacaaluu Hundeessaa kabajam. Ilma kiyya namijjeese hin beeka humni dhabee malee qallabanii gadhiisuu deemanii yookaan ammoo nyaachisanii gadhiisuu deemanii hin agartu jedhee dubbachuun isaanii yaadatama. Lamroot Kameel gadhiifamtee jirti. Lamroot Kameel jechuun abbaan ishii ka buddeena nama tika guddaa magaalaa Finfinnee keessa takkala uumaa jalatti hojjetu nama hariiroo hojii ka walitti dhufeenya qabu itti gaafatama basaasa Itoophiyaa Damalash Gabra Mikaa'el wajjin qabu akka tahe ka dubbatamu. Lamroot Kameel biltsiginnaa fi waraana biyyaa wajjin hariiroo guddaallee akka qabdu ka beekamu. Lamroot Kameel yeroo takka biyya alattu baasuu fi carraaqamee ture.
ajjecha kan jala miliqsuu fi haa ta'uuti malee Lamroot Kamil biyyalattu yoo baasanii jedhanii eegumsa ishiitii fi lubbuu ishii irratti balaan dhaqqabu akka malee guddata waan danda'uufi namum dagachiisnee dhimmi Hacaaluu yagii qabbanaa hin duubatti tursinee asumattu gadhiisna ka jedhu ture. Oromoon qabbanooftee jirti amma dhimmi Hacaaluu dagatamee jira jedhame Lamroot gadhiifamtee jirti. Lamroot gadhiifamtee jirti. Oromoon hin dagataa yoo Oromoon qabbanoofte asumattu yoo gadhiifamtee eegumsi godhamee fi wayyaa jedhame biyya keessa turte biyya keessattu jechuun Lamroot Oromoo namni dagatee jira dhimma Hacaaluu jedhamee gadhiifamtee jirti. Kanattu jira daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo odeeffannoon keenya kan isin biraan gayaa jirru kana kunin kanumaan odoo jiru Jawar Muhammad Baqqalaa Garbaa Hamza Boorana Dajane Xaafaa hidhamtoota laganna nyaataa irra jiranii lubbuun warra haala hamaa keessa jira jechuudhani AFP'n gabaasee jira. AFP'n akka gabaasee jirutti yeroo ammaan tana hidhamtoota siyaasaa keessa warri laganna nyaataa irra jiranii yookaan ammoo laganna nyaataa addaan hin dhaabin warri kana. Warri kun jechuun ajjecha Hacaaluu Hundeessaa wajjin walitti qabatee hokkara Oromiyaa keessattuu dhalate ni himatamaniiti kaman hidhaa bu'anii achiin booda shororkaalleen itti dabalamee himatamanii haa ta'uuti malee gabaasii mootummaan Itoophiyaa dhiyeessee ka ajjecha Hacaaluu Hundeessaatiin duubattu rakkoo dhalatee fi warri kana walittu dhufeenya waan takkallee akka hin qabne agarsiise. Mootummaan Itoophiyaa hidhamtoota siyaasaa kan Jawar Muhammad Baqqalaa Garbaa dirree siyaasaa keessa hambisuu fi yookaan ammoo dirree siyaasaa keessa baasuu fi akka hidhamee ka gabaafamaa jiru. Gabaasii AP ammoo akka jedhutti Jawar Muhammad Baqqalaa Garbaatii fi Hamza Booranaatii fi akkasumas Dajane Xaafaa warri hagammaan tana laganna nyaataa irra jiranii lubbuun warra balaa hamaa keessa jira jechuudhani gabaasee jira. AP'n akka gabaasetti warri kunini akka malee laafuurraa kan kahanii ammaan tana odoo nyaati hayyamaa nyaata nyaachuu barbaadanii nyaachuu hin danda'amu. Warri kunini akka yaalii fayyaa argatanii mana murtii Itoophiyaa walii galattuu dhimma warrallee geessanii mani murtii Itoophiyaa murtii du'a irrattu dabarsee jechuudhani himataan siyaasaa kanaa fi abukaatoo ka tahe Geetaanee Dhaabaa dubbatee jira. Murtii du'aa jechuun maal jechuu akka tahee Geetaanee Dhaabaa yoo dubbatu murtii du'aa jechuun nama du'aa jiru yaalii mana dhuunfaa deemtee argachuu dandeetta. Ammoo mana dhuunfaa deemtee akka yaalamtu sodaattu jira. Kanaafuu asiman hidhaa keessa turii du'ii jechuun du'ii jechuu akka tahee dubbatee jira. Geetaanee Dhaabaa mani murtii waliigalaa Itoophiyaa murtii olaanaa federaalii murteessee kuffisuu isaa dubbachuudhani hidhamtoonni siyaasaa kunini mirga hospitaala dhaqanii yaalaman. Hospitaala dhuunfaa hospitaala doktorii warra dhiyeessee deemanii yaalaman murteesseefi jira. Haa ta'uuti malee hospitaala dhuunfaa deemtanii hin yaalamtanii meeshaan yaaliif isin barbaachisu as mana hidhaa Qilinxootti isinii haa dhufu jechuudhani mani murtii waliigala Itoophiyaa seerattu qoosaa jira. Lubbuu hidhamtoota seera kanattu qoosaa jira. Mani murtii kunini murtii du'aa maamiltoota kennirrattu dabarfate yookaan ammoo karaa biraatiin dabarsee jira jechuudhani dubbatee jira. Geetaanee Dhaabaa Geetaanee Dhaabaatii fi akkasumas Tulii Baay'isaa gaafiif deebii AP wajjin godhame hospitaaliin deemtanii mana yaalaa keessattu yaalamtan jechuun mana hidhaa keessattu yaalamtan jechuun tajaajila hospitaala dhuunfaa bakka hin bu'u. Melaalaa doktorii jechuun X-ray maashinii qabatee fidu. CT scan maashinii qabatee fidu. Meeshaalee laaboraatoorii gurguddaa akkamiin hospitaala keessa meeshaan kunini fuudhamee qaallitti dhufuu danda'a. Kanaafuu mani murtii murteesse du'a hidhamtoota siyaasaa irratti akka dabarsuuti jechuudhani balaaleffatanii jiranii abukaatoon. Mootummaan Itoophiyaa gaafilee hidhamtoota siyaasaa kanaa fi deebii hatattamaan ariitiin deebisuu qaba jechuudhanillee gaafatanii jiran. Bulchiinsi mana hidhaa
qaallitti ka eepin dubbise akka jedhutti yeroo ammaan tana gaafilee mana hidhaati walittu qabatu ka haala qabiyyee mirgoota ilmaan namaa hidhamtoota deebisne jirra maatiin warra dararamaa hin jiru obbo Kolonel Gammachuu ayyaana bakkidha isa jijjiirreef jirra ka gadafe gaafii mootummaan deebisuu qabu gaafii siyaasaa jechuudhani Associated Press itti himee jira Associated Press itti himee jira Associated Press yeroo ammaan tana yoo yaaliin lubbuu hidhamtoota siyaasaa kana baraaruu hin godhamne hidhamtoonni siyaasaa kunin balaa hamaa fi saaxilamuu danda'u jechuudhani gabaasa jira daawwattoota kan jaalatamoo fi kabajamoo kunini haala hidhamtoota fayyaa kamana hidhaa Qilinxoo keessa jiranii kanaan walittu qabate murtiin darbee kamana hospitaala dhuunfattu yaalamuu dandeettanii haa ta'uuti malee dhimma nageenya irraa kan kaachin deemtanii yaaleen qaallitti sanii gaggeeffamaa kaa jedhu kana akka oliyyannoo galfatanii kanaan dura Kadir Bulloo abukaatuun hidhamtoota siyaasaa dubbachuu gabaasne turre. Odeeffannoon kenna ka isin biraan gayaa jirru itti fufee jira karaa biraatiin ammoo hidhamaan siyaasaa ka hidhamtoota siyaasaa kanaaf sagalee tahuuf hidhame. Muhammad Deeksisoo barataa Yuunivarsiitii Jimmaa Firii Jawaar Muhammad Justice for Hacaaluu Hundeessaa ka jedhame mani murtii akka inni gadhiifamu murteesseefii jira. Mirga wabii eegeefii jira mani murtii birrii 1,200 haa ta'uuti malee poolisiin Oromiyaa mirga wabii Muhammad Deeksisootii fi eeguu akka didate ka gabaafamee jiru. Muhammad Deeksisoo mirgi wabii eegameef hin duubatti guyyaa sadaffaa fi mana hidhaa keessa ture. Komishiiniin mirgoota ilmaan namaa Itoophiyaa xalayaa manneen hidhaa Oromiyaati fi barreessanii atattamaanii Muhammad Deeksisoo gadhiisa jechuun isa dhagahamee jira. Mani murtii Oromiyaa murtiilee inni dabarsu yookaan ammoo mani murtii federaalaa murtiilee inni dabarsu manneen hidhaa Oromiyaa hordofuu dhabuuni nu aarsee jira jechuun isalleen ajajii mana murtii akka kabajamuu xalayaa barreessanii komishiiniin mirgoota ilmaan namaa Itoophiyaa gaafachuun dhagahamee jira. Haa ta'uuti malee komishiiniin mirgoota ilmaan namaa Itoophiyaa kunini kanaan durallee manneen murtii federaalii murtii isaan dabarsanii poolisiin federaalitii fi yookaan ammoo bulchiinsi haqaa Oromiyaa hojiirra oolchuu akka dhabe barreesse ture garuu hordoffiin inni godhe quubsa akka hin taane ka dubbatamaa jiru dhimma Jawaar Muhammadii faanuu walittu qabatame haala ammaan tana murtiilee isaanii darbaa fi jiru mani murtii hojiirra oolchuu dadhabee poolisiin kabajuu dide ilaalchise waan jedhu ammattu akka hin qabne ka dubbatamee jiru. Karaa biraatiin ammoo obboleessi Baqqalaa Garba Yohannis Baqqalaa jiraatanii Wallaggaa Lixa godina Wallaggaa Lixa ka dhiyoo kana obboleessisaa Baqqalaa Garbaa dhufee mana hidhaa Qaallittiitti dubbise hidhamuun dhagahame jira. Yohannis Garbaa abbaa ijoollee 4 ijoollee dubartoota 2 fi dhiiraa 2 akka inni qabu ka beekame. Yohannis Garba hidhamuu isaatiin alatti maaliifi akka hidhame akka hin beekamne ka dubbatu. Eessumni isaa Saamu'eel Baqqalaa ilmi Baqqalaa Garbaa akka barreessetti yeroo hidhamu kanatti obbo Yohannis Garbaa warri hidhee ajaja mana murtii ka barreeffame qabatanii akka hin dhufne ka dubbatame eegi hidhameen dubattu ajaji mana murtii bakka inni hidhamettu akka itti kenname ka gabaafame. Yohannis maalini akka shakkame hagammaa hin beekamu yakki isaa obboleessa Baqqalaa Garbaa tahuu hin oolu keessattuu obboleessi isa dhufee waan laale fi kaadiroonni gandaa itti aaru akka hin dhiisne ka dubbatamaa jiru. Yeroo ammaan tana maatii hidhamtoota siyaasaa bakka adda addaattuu jiran irrattuu dararaa fi miidhanii akka dhaqqabaa jiru ka dubbatame. Gaafiin hidhamtoonni siyaasaa laganna nyaataa irra jiran kaasan keessa tokkini maatii hidhamtoota yeroo amma kana dararaa fi miidhaan irrattuu gaggeeffamaa jiru irra akka dhaabbatu ka gaafatu ture amma kunu
odeeffannoon dhufaa jirtu akka jettutti obboleessi Baqqalaa Garbaa kunini hidhamee jira. Maqaan isaa Yohannis Garbaa akka jedhamu ka beekame. Yohannis Garbaa obboleessa Baqqalaa Garbaa diqqaa jechuudha. Baqqalaa Garbaa obboleessi isaa Yohannis Baqqalaa har'a qofaa miti kan hidhame gaafa wayyaaneen jirtu sullee Baqqalaa Garbaa yeroo hidhametti obboleessi isaa kunin hidhamuu isaa abukaatonni seeraa ka Baqqalaa Garbaa obbo Abdul Jabbaar Huseenii barreessa jira. Obbo Abdul Jabbaar Huseenii karaa feesbuukiitiin akka barreessa jirutti hidhaanii aadaa kanaan dura baranne akkasuma nu hidhaalti nafxanyaanis ka dhabamaa taate mootummaan kunis dhiifama wayyaaneen ka dhabamaa taate mootummaan kunillee badii sunirra barachaa hin jiru jechuun isaa dhagahamee jira. As biyya alattuu yoo dhufnu Oromoon bakka adda addaa jiraattu hiriira mormii gaggeessaa akka jirtu ka beekame. Biyya Australia magaalaa Melbourne hiriira mormii qofa odoo hin taane Oromoon laganna nyaatallee akka itti jiranii ka dubbatame. Laganna nyaataa guyyaa lammaffaa qabate kanaanii sagaleen Oromoo akka dhagahamtu hidhamtoota siyaasaa irrattu badiini gaggeeffamaa jiru akka tattamaan fal argatu. Mootummaan Australia mootummaa Itoophiyaa irrattu dhiibbaa akka godhu ka gaafatamaa jiru. Bakka hiriira gaggeeffame kanattu Jawaar Mohammad goota Baqqalaa Garbaa goota hidhamtoonni siyaasaa jannoota Oromooti akka ijattu eeganna. Mootummaan Abiy Ahmediin nafxanyaa wajjin jira. Mootummaa cunqursaadhaa gargaarsaa fi deeggarsi isaa hin madu. Oromiyaa fi Oromoo irratti waraanii banee haa dhaabbatuuti. Haqa Hacaaluu Hundeessatii fi godhamuuti. Nafxanyaan hin buldu. Oromiyaan lamu gabrummaan nutti hin deebi'u. Oromiyaan hin garboomtu. Oromiyaan dhiitamtee mirgiisii hin hafu ka jejjedhu akka dhageessifamaa ture ka gabaafame. Bakka hiriirri gaggeeffamaa jiru kanattu dhaadannoon adda addaa ka dhagahameen alattu konkolaataa guddaa irrattu wanti akka biilboordii maxxanfame irratti suuraalee fi akkasumas viidiyoon hidhamtoota siyaasaa mul'achaa akka ture ka dhagahame. Odeeffannoo biraatiin ammoo biyya Jarmanii magaalaa Bayer München kutaa bulchiinsa Bavaariyaa keessattu hiriiraa fi lagannaanii gaggeeffamee jira. Kunin hiriira marsaa lammaffaa akka tahe ka hubatame. Kanaan durattu hiriirii gosa wal fakkaatan gosa kana gaggeeffame haali qilleensa akka malee qabbanaawaa waan taateef hiriira suni akka addaan dhaabanii poolisiin gorfamanii. Hiriira fi lagannaa fi akkasumas ala buluun yeroo sanittuu gaggeeffame dhimma Oromootii fi xiyyeeffannaan akka kennamu ka gargaare ta'ulletti dubbatamee ture. Hiriira ammaan tana gaggeeffamaa jiruun kutaa bulchiinsa Bavaariyaa Jarman keessattu isteeta yookaan ammoo bulchiinsa dinagdee cima qabdu ka magaalaa Bayer München keessattu argamu. Maaliif hiriirtonni kunini achittu bayanii akka hiriira gaggeessanii bulchituun kutaa bulchiinsa Bavaariyaa itti gaafatamtuun dhimma hariiroo biyya alaa warra hiriira baatee akka baatee dubbistee fi gaafii warraatii fi deebisuu fi akka carraaqan dhimma warra gara mootummaa jiddu galeessa mootummaa federaalii Jarman ka Angela Merkelittu akka geessanii ka dubbatamu. Paartiin Bavaariyaa bulchuu kunini paartii Christian Democratic Union yookaan ammoo CDU ka jedhamu ka Angela Merkel wajjin yeroo ammaan tana qindoominaan biyya Jarman akka bulchaa jiru ka beekamaa jiru. Karaa biraatiin ammoo Oromoon biyya alaa jiraattu sochiin isaa cimee jabaatee itti fufaa akka jiru ka dhagahamee jiru. Biyya Norway magaalaa Ushiluu keessattis mormiin kalee gaggeeffamuun dhagahamee jira. Mormii kanaan mootummaan Abiy Ahmed abbaa irree akka tahee fi mootummaan Norway dhiibbaa irratti godhuu akka qabuu fi hidhamtoota siyaasaatii fi akka qabu gaafatanii jiran. Norway biyya Foundation Nobel keessattu argamu. Foundation Nobel kanattu baggoota lama durattu badhaasa Nobel kan nagaya Abiy Ahmed fi kenne badhaasa Nobel ka bara 2019 ta'uu isa jechuudha.
yeroo ammaan tana dhaabbanni noobalii kunini badhaasa abiyyii ka kenne kan nagayaatini guddoo saalfachuun isalleeni dubbatamaa jira. As Ameerikaa yoo deebine anallee dabalatee namni hedduun as magaalaa guddittii Ameerikaa Washington DC'ttu gurraandhala 25 bara 2021 hiriira magaalaa Washington DC kutaa waajjira ministeera haajaa alaa Ameerikaa Secretary of the State durattuu geggeeffamu deema. Waajjira kanattu durattuu hiriira geggeeffamuuni ministeera haajaa alaa Ameerikaa ka tahe Anthony Blinken dhimmi Itoophiyaa xiyyeeffannaa guddaa akka argatu hidhamtoota siyaasatii fi akka inni dhaqqabu gaafachuu fi akka tahe ka dubbatame. Xalayaalee waldaaleen hawaasa Oromootii fi waldaaleen siivikii Oromoo ka guutuu addunyaa barreessaniin dhimmi hidhamtoota siyaasaa ka akka malee yaaddessaa tahuu addeessuudhaan yeroo ammaan tana haalii hidhamtoonni siyaasaa keessa jiranii dhimma jechuun siyaasaa bira darbee dhimma gargaarsa namoomaa waan taateef mootummaan Ameerikaa xiyyeeffannaa hidhamtoota siyaasaa kanaaf kennuudhaan lubbuu warra akka dandamachuu qabu xalayaan kun gaafatee jira. Xalayaan kun ambaasaadaroota fi miseensonni embaasii Ameerikaa ka biyya Itoophiyaa jiranilleen akka deemanii hidhamtoota kana gaafatanii fayyaa isaanii haalirra jiru mirkaneeffatanii mootummaan Itoophiyaa akka yaalii argatanii akka godhu dhiibbaa irratti godhamuun barbaachisaa ta'ullee dubbatee jira. Haala ammaan tanaatiin rakkoo Itoophiyaa keessa jirtu walxaxxuun kunini hammaachaa deemuu ka dubbatu xalayaan kunini Ameerikaanii xiyyeeffannaa isaa guutuu dhimma gaafa Afrikaa haala Itoophiyaatiif kennuu akka qabdu mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa godhuudhaan rakkooleen Itoophiyaa kun akka mariin furamtu akka godhullee gaafatanii jiranii warri xalayaa kana barreesse waldaaleen hawaasatii fi waldaaleen siivikii Oromoo ka guutuu addunyaa xalayaa ministeera haajaa alaa Ameerikaatii barreessaniin. Hiriirtonni Oromoo kutaalee bulchiinsa Ameerikaatii fi Kanaadaa adda addaarraa magaalaa guddittii Ameerikaa ministeera haajaa alaa Ameerikaa fuuldurattu hiriira guddaa akka geggeessuu deemanii ka eeggamu har'a hiriira kanaaf nama hedduutu as dhufee magaalaa Washington DC jira. Yeroo ammaan tana qophiin hiriira kana bakka Oromoo Community Center irraa gara downtown Washington DC'ttu geggeeffama. Namni achittu argamu dandeettan achittu argama. Kaan ammoo downtown Washington DC'ttu yoo saa 10 irraa kaatanii achittu dabalamuu dandeettanii daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo tamsaasii keenya ka odeeffannoo ka isin biraanii gayaa jirru akkuma itti fuufettu jira. Amma immoo odeeffannoo gaggabaabduu biyya sun irraa dhufaa jirtu garii gurra isin buusu deemna. Suniin durattu garuu odeeffannoo hagammaa odeessaa jirru gaggabaabsine isin biraan hageennuti Lamroot Kamaal Hacaaluu Hundeessaa ajjeesuun walittu qabatee dubartiin shakkamtee bilisa baatee gadhiifamtee jirti. Hidhamtoonni siyaasaa lagannaa nyaataa irra jiran Jawaar Mohammad, Baqqalaa Garbaa, Dajanee Xaafaa, Hamzaa Booranaa lubbuun isaanii balaa guddaa fi saaxilamee jira. Mani murtii waliigalaa Itoophiyaa murtiin inni dabarsee ka yaalii warra akka murtii du'aa isaan irrattu dabarsuu jechuudhaan abukaatoon isaanii dubbatanii jiran. Oromoon biyya alaa jiraattu hiriira mormii bakka adda addattu gaggeessaa akka jirtu ka dhagame. Obboleessi Baqqalaa Garbaa xiqqaan Yohannis Garbaa hidhamuun dhagame jira. Sababni inni hidhamee fi hin beekamu haa ta'uti malee obboleessa isaa dhufee waan mana hidhaa Qaallittiitti dubbisee fi tahuu akka hin oolle ka dubbatamu. Yohannis Baqqalaa jiraataa godina Wallaggaa Lixaa akka tahe ka beekamu. Karaa biraatiin ammoo mirgi wabii ka eegsifamee fi barataan yuunivarsiitii Jimmaa Muhammadii Deeksisoo ammallee akka gadi hin dhiifamne mana hidhaa keessa akka jiru ka dhagame. Jawaar Mohammad gadhiifamuu Hacaaluun haqa ka argatu dhaadannoo jedhu dhageessisuudhaan ka hidhame Muhammadii Deeksisoo bakka hidhamettu akka baay'ee tumame hidhamee ka dhagamu. Mani murtii mirga wabii birri 1,200 eeguufillee hagamma mani murtii gadhiisuu jira. Kun akka malee waan nama aarsu jechuudhaan koomishiniin mirgoota ilmaan namaa Itoophiyaa
xalayaa barreessa jira. Koomishiniin kun Muhammad Deeksisoo hatattamaanii akka gadhiifamuu qabu ka dubbate. Oromiyaa keessatti filannoon geggeeffamuu akka hin jirre ka dubbatamaa jiru. Dhaabbileen kafaa'otii fi abaa'oo filannoo bara 2021 haala ammaan tanaa keessattuu dorgomuu akka hin dandeenye ka dubbatamaa jiru. Yeroo ammaan tanaa paartiin maqaa Oromoo dhawatu dorgomtoota keessaa tokkolleen akka hin jirre ka dubbatamaa jiru. Maqaa Biltsiginnaatiin ka dorgomu Biltsiginnaan Oromiyaa yeroo ammaan tana deeggartoota isaa kaadhimamtoota isaa ka filannoo qopheessaa akka hin jirre, kaadhimamtoota filannoo fi qophaa'an galmeessaa akka hin jirre ka dhagamaa jiru. Karaa biraatiin ammoo Oromiyaa keessattuu ka dorgomuu fi qophaa'aa jiru Izeeman bakka 139 olitti dorgomtoota isa qopheeffatee akka galmeessee jiru ka beekame. Walumaa galatti Izeemanii dorgomtoota 400 olii bakka filannoo adda addaatti dorgomuu fi akka qopheeffatee ka dhagamaa jiru. Kunini yoo milkaa'ee Izeemaa mootummaa itti aanu taasisu akka carraa qabu ka dubbatamaa jiru. Kadirree siyaasaa Oromoo keessaa Oromoota dorgomtoota hunda dhiibee baase paartiin Biltsiginnaa yeroo ammaan tana deeggartoota isaayyuu galmeessaa akka hin jirre ka dhagamaa jiru. Deeggartoota sun taane kaadhimamtoota filatamtoota isaa galmeessaa akka hin jirre ka dhagahamaa jiru. Karaa biraatiin ammoo boordiin filannoo Itoophiyaa ka Burtukaan Miidhagsaa hoogganaa jirtu mootummaan Abiy Ahmed filannoo walabaatii fi bilisa akka godhuu nu barbaannu nu dandeessisaa hin jiru. Haala ammaan tanaatiin filannoo walabaa bilisa godhuu dandayaa hin jirru. Yoo rakkinni gosa kamiyyuu dhalate itti gaafatamaan mootummaadha kan wajjin hojjechuu fi fedhii hin qabne jechuudhaan mootummaa qeequun ishee dhagahamee jira. Burtukaan akka jettutti yeroo ammaan tana waajjira naannoleetii fi waajjira Biltsiginnaa naannoleetii fi Biltsiginnaa jiddu galeessa jidduutti qindoominni hin jiru. Mootummaa godinaatii fi mootummaa naannootii fi mootummaa jiddu galeessa keessatti qindoominni hin jiru. Paartii fi mootummaa wanni jedhame addaan bahee hin jiru. Mootummaan waa hundaayyuu akka paartiitu itti gargaarama. Miidiyaa hataatu, konkolaataa hataatuti miidiyaan mootummaan waajjiraalee falmitoota cufaa jira. Deeggartoota isaanii hidhaa jira. Yeroo ammaan tana hooggansaa hidhee qabee jira. Filannoo wanni jedhamu naannoo gareettu haasa'uun nama rakkisachuudhaani dubbattee turtee Burtukaan Miidhagsaa mootummaan nu gargaaraa hin jiru jechuudhaani yeroo ammaan tana filannoo godhuun akka malee rakkisaa akka taate Dooche Vele qophiin afaan Amaaraa ka Burtukaan Miidhagsaa waabeffatee gabaase. Abiy Ahmed kana eegi dhagaheen boodattuu dhaamsa karaa feesbuukiitiin afaan Amaaraatii fi afaan Ingiliishiitiin barreessan filannoo bara 2021 filannoo bilisa godhuu fi mootummaan isaa muratee akka jiru dubbatee jira. Abiy Ahmed mootummaan isaa murachuu qofa osoo hin taane qophii akka fixellee dubbatee filannoo kana akka mo'achuu deemu Abiy Ahmed ka gabaase. Abiy Ahmed kana waliinu Facebook isaatiin akka barreessettu haala filannoo kana ilaalchisee hubannoolee hubannoo dhabuu ka jiru irratti mootummaalee naannoo wajjin teenne mari'annee rakkoo jirtu furree jirra. Filannoo Itoophiyaa keessattuu akkaan eegamu kana filannoo dorgoma ajaa'iba ta'e kana bifa milkii ta'een fixuuf yookaan ammoo gaggeessuuf bulchiinsi naannoleetii fi mootummaan federaalii akka wajjin hojjetu dubbachuun isa dhagahamee jira. Filannoo akkaan eegamaa fi dorgoma inni jedhe kan keessatti Abiy Ahmed dorgomtoota isaa ka Oromiyaa Baqqalaa Garbaa, Jawaar fa'aa, Dajanee Xaafaa fa'aa, Koloneel Gammachuu Ayyaana warra ABO'tii fi kafaa'uu hundaayyuu mana hidhaattu naqee akka inni jiru ka dubbatamu. Filannoo addaa dorgomsiisa filannoo addaa bilisaa fi walabaa uummanni Itoophiyaa dheebuu dimokiraasii inni qabu deebisuuf qopheessuu fi Abiy Ahmed seenaa hojjechuu fi yoo mo'atee mootummaan isaa bulchiinsa itti fufsiisuu fi yoo mo'atamammoo akka baanii falmata isa mo'atee dhungatee aangoo dabarsuu fi qophaa'ee jira jechuudhaani Abiy Ahmed diraamaa isaa itti fufee jira. Daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo karaa kanaanii kanattu deemaa jira. Kunini kanumaan odoo jiru filannoo yeroo ammaan tana qopheessaa jirru keessatti rakkooleen teknikaatii fi rakkooleen meeshaalee dhiyeessii akka jiru dubbattee jirti. Boordiin filannoo
Hoggantuunis akka hoggantuun kun jettetti meeshaalee filannoo kan naannoo Gaambeellaa geessanii cuftuu isaa akka badee ka dubbatame jiru. Korojooleen filannoo, kaardileen filannoo, odeeffannoon naannoo tokko deeme, naannoo Gaambeellaa jedhamtu deeme. Guutumaa guututti achi buutee isaa namni beeku takka hin jiru. Badee bal'aa'ee jira. Haala gos kana keessatti filannoon geggeeffamuu deema. Meeshaaleen naannoo Amaarattuu geggeeffame hedduun isaanii faannoon saamamanii mancaafamee jira bakki gana adda addatti. Odeeffannoon jira kana filannoon ammoo geggeeffamuu deemaa jechuudha. Haala gos kanaatiin kanattu tahee jira jechuudha. Karaa biraatiin ammoo ummata kibba jala kaa turte naannoon Sidaamaa uf dandeettee gurmooftee jirti. Sagalee ummata kibbaa irraa ka godini qabu san fudhatteeti ka baate. Haa ta'uuti malee naannoon Sidaamaa maqaa Sidaamaa jedhamu qofa argattee malee paartiin bilisummaa naannoo kanaatiif qabsaa'ee dargaggeeyyiin qabsooftee ejjattu ka jedhaman diigamanii jiranii. Paartiin aarsaa guddaa kaffalee kan akka Siyaan Shira Abiy Ahmeditiin diigamuun warra dhagame jira. Sidaama ammaan tana ka bulchaa jiru paartii Biltsiginnaa Sidaamaa jedhamu ka kanaan durattu paartii Dehiideen paartii uummattoota kibbaa bulchuu jala ture. Dehiidee jedhama jala ture paartii suni. Paartii sun jala bahee akka Biltsiginnaa Sidaamattu gurmaahee jira. Dhaadannoo filannoo keessa Sidaamaan ka bilisummaa argate yeroo Biltsiginnaa waan ta'eef Biltsiginnaan ummata Sidaamati paartii Galataa ka jedhuuni akka filannoon barkanaa ka geggeeffamaa deemu jechuun Dehiideg ka dhiyoo kana jechuun gudumaalee irrattu nama Walaytaa 60 oli fixe guyyaa 11 jedhamu. Guyyaa dargaggeeyyiin Walaytaa gudumaalee irrattu walittu qabamtee referendumii gaafattee bilisummaa labsachuuf deemte nama 60 ol fixe. Dehiideg jechuun paartii kanaan dura Ihaadigi ture ka looqqee irrattu bara 2000 jalqaba 2000 keessatti ummata Sidaamaa meeqa fixe. Paartiin kunarra jechuun ummata Sidaamaatii paartii Galataa jedhamee filannoo hirmaachaa akka inni deemu ka dubbatamaa jiru. Warri ummata Sidaamaatii qabsaawaa ture ka akka Siyaan faati diigamanii jiran mootummaa Abiy Ahmediitiin. Kanattu jira wanni ammaan tana geggeeffamaa jiru. Godina Matakkali naannoo Benishangulii keessatti marsa lammaffaa duulii ummata Amaaraa qawwee hidhachiisuu bifa milkaawaa ta'een ni geggeeffamaa akka jiru miidiyaan Itoophiyaa gabaasee jira. Akka gabaasaa kanattu yaada obbo Dammaqee Mokkonnin ministeera haajaa alaa Itoophiyaatii fi ittaanaa muummicha ministeeraa dhiyeessaniin marsa lammaffaatiif ummata siviilii godinaa Matakkali aanaalee adda addaa ka akka Gubaa, Dibaaxetii fi Wambaraa keessatti qawwee hidhachiisuu bifa milkaa'inii geggeeffamaa akka inni jiru ka dubbatamaa jiru. Aanaa kan keessatti yeroo ammaan tana milishoota Gumuzii jedhaman irrattu milishoonni leenjifamanii ka Amaaraa ka mootummaan deeggaruu injifannoolee argachaa akka jiranii. Godini kunini tasgabbaawaa akka jiru ka mootummaan gabaase. Haa ta'uuti malee AFP'n dhiyoo kan akka gabaasetti haga milishoonni Amaaraa qawwee hidhachuu jalqaban Benishangul Gumuzii keessatti Gumuzoonni 262 akka ijjeefaman gabaasuudhaani. Gabaasii kunini xiyyeeffannaa qaama mirgoota ilmaan namaa yookaan ammoo miidiyaa Itoophiyaa akka hin argatini ka gabaase. Gabaasa kan keessattuu Associated Press warri dubbise akka AFP'n warri dubbise akka jedhamutti warri Benishangul ka ijjeefaman kunini Itoophiyaa miti jechuudhaani aktivistoonni Gumuzii tokko akka gaafatanillee dubbate ture. Karaa biraatiin ammoo dhaabbanni mootummoota gamtoomanii akka gabaasetti baqattoonni hedduun isaanii dhalattoota Gumuzii ta'anii 7,000 oli daangaa qaxxaamuruudhaani gara bulchiinsa Blue Nile jedhamu Suudanittu akka kooluu galtummaa gaafatanii ka dubbatamee jiru. Kunini wayita mootummaan Itoophiyaa naannoo Benishangul Gumuz godina Matakkali tasgabbaa'ee jira jedhu kanattu akka inni dhalatee ka dubbatamaa jiru. Odeeffannoo gaggabaabduu biraatiin mootummaan Itoophiyaa okokkaan yookaan ammoo killee mootummaa Ukraine irraa galchaa jira ka jedhamu
geejjibaa jechuun isa dhagama jira. Yeroo ammaan tana Itoophiyaan hanqina nyaataatii fi dinagdeen ishii laamishaa'ee jiru kanatti mootummaan Itoophiyaa killee yookaan ammoo okokkaan yookaan ammoo buuphaa mootummaa Yuukireen irra galchuu fi waliigaltee mallatteessee odeeffannoo jedhamtutu dhiyaata ture. Biyya hanqina sharafa alaatii fi biyya sektareen qonnaa yeroo ammaan tana rakkoo guddaa keessa seenaa jiru kanattu mootummaan murtii okokkaan doolaarii baasee biyya keessatti galchuu kana balaaleffatamaa akka ture miidiyaan adda addaa akka gabaasa turan. Haa ta'uuti malee mootummaan Itoophiyaa waliigalteen okokkaan biyyattii galchuu kan mootummaa Yuukireen yookaan ammoo mootummaa gosa kamiyyuu wajjin mallatteeffamee tokkolleen hin jiru jechuun isaa dhagahamee jira. Odeeffannoo karaa biraatiin ammoo mootummaan Itoophiyaa naannoo Tigraayitti tajaajila elektirikii ka addaan cite deebisee jira. Tajaajila elektirikii ka suphuu fi yeroo dheeraa fudhataa jedhamu kun torbaan tokko keessatti deebi'ee ka suphame maaliif akka tahe hin beekamu. Haa ta'uuti malee mootummaan Itoophiyaa ifa kan inni magaalaa Meqalee deebisee xayyaarii Finfinnee irraa gara Meqalee balaliin deebi'u kaa godhe guyyaa gaazexeessitoota biyya alaatii fi hayyama kennee naannoo Tigraay deemanii waraana gaggeeffame gabaasuu dandahama jedhamee tahettu gabaafama. Bifuma kanaan gaazexeessitootaa fi miidiyaaleen biyyalaa hedduun isaanii hayyama argatanii yeroo ammaan tana naannoo Tigraayittu deemanii akka dhimma waraanaa kana gabaasanii hayyamameef jira. Warra hayyama argate keessa AFP, AP, Reuters, Al Jazeera, New York Times, Daily Telegraph, The Guardian akka argamanii kadhagama jiru. Warri gaazexaaleen biyya alaatii fi akkasumas miidiyaaleen biyya alaa kunniin haqa waraana Tigraay ka ummatii addunyaa hin beekne addunyaa fi saaxiluu akka danda'amu ka dubbatamaa jiru. Keessattuu weerara Eertiraatii fi miidhaa waraanii Eertiraa dhaqqabse saaxiluu deeman jechuudhaani aktivistoonni naannoo Tigraay akka abdachaa jiranii ka dubbatamaa jiru. Aktivistoonni naannoo Tigraay kunniin yeroo ammaan tana mootummaan Abiy Ahmed ummata miidhaa hamaa irratti dhaqqabsaa jira. Gargaarsi namoomaa akka inni dhaqqabu godhaa hin jiru jechuudhaani himachaa akka jiranii ka beekame jiru. Odeeffannoo kenna kadhumaatiin Suudaanii fi Itiyoophiyaan rakkoon isaanii ammallee hammaachaa akka inni jiru ka gabaafame. Suudaan daangaa Itoophiyaa qabatte gadhiistu malee mariin jedhamee tokkolleen hin tahu ka jedhe mootummaa Itoophiyaatii fi mootummaan Suudaan deebii kennee jira. Lafti Itoophiyaa ka Suudaanii gadhiisu hin jiru. Lafa kenne qabanne lafti kenne taakkuun tokko harkanuu hin baatu jechuun mootummaan Suudaan irra dhagahame jira. Oduun Suudaan irra dhuftu akka jettutti ammoo naannoo Gondarii ka daangaa naannoo Gondaratti argamtu lafa qonnaan badhaatu Alfashagaa jedhamtu kan mootummaan Suudaanii qabate waraanii Itoophiyaa bakka garii deeffatee jira jechuudhaani maddeen oduu Suudaanii barreessaa jirani. Haa ta'uuti malee mootummaan Itoophiyaatii fi Suudaan dhimma kana irratti hagamma waan jedhanii hin qabani. Gara biraatiin ammoo qote bultoonni Amaaraa kan daangaa sun qubatanii lafa Suudaan irraa nu buqqisee buqqaanii mootummaan Itoophiyaa gargaarsallee nu kennaa hin jiru. Mootummaan nu bira dhaabbanne gargaarsi mootummaa irraa argannu gahaa miti jechuun isaanii dhagahame jira. Daawwattoota kan jaalatamoo fi kabajamoo fagoo fi dhiyoo irra warri nu hordoftan hedduu isinii galateeffannaa. Oduun kenna kan isin biraan geenne kan ammaan tana gabaasii kakkanuma fakkaata. Washington DC warri jirtanii hiriirii ammaan tana qophaawaa jira. Achitti wal agarruuti achirraa kallattiin hiriira OMN keelloo miidiyaaleen isinii dabarsuu deemanii nulleen waan agarreef waan dandeenyu achirraa qabannee isin biraan dhufna. Yoo haalli nu mijate ammoo gara hoteelitti gaddeebine yookaan amma bakkuma taa'u irraa odeeffannoo biyya keessattii fi biyya alaa ka deemaa jiranii ka isin biraan gahuu deemnu ta'uu asumaan isinitti himne ammaa fi nagaa isinii dhaamanna. Guyyaa gaarii halkan gaarii isinii haa ta'uuti fuula jirtanii cufattu.